Mee amma mala naa dhahi, mee akkamiin haa jiraadhu, akkamiin lafti hundinatti xiqqaatte, mee akkamiin haa jiraadhu feetame? Beqqaa kaani jiraa miti. Beqqaa je'iiti gartee miti. Akkumaan an nama si bira jirutti ilaaliitii naa jiraadhu lubbuu koo. Sani ni beeka, ammoo qaamaan narraa fagoo jirta malee akka garaan fagoo narraa hin jirre. Garaa kiyya akkuma nama si bira jirutti bakka akkuma yaadaanis qaamaanis si bira jirutti naaf jiraadhu. Maashaallah, jecha saniif as jedhu mee sujuudarra si dhungadha. Habbika. Sin jaaladha, okay? Ana daran, anillee daran. Eessa si dhungadhu ani? Duratti sujuuda si dhungadhe sunuu si geessadha. Maashaallah, tabaarakallah, laakiin waa si gaafadhu. Naa. Gurra hedduudha. Na gaafadhu, garaa kiyya hin sodaatini, akka waan feetitti na laali hin sodaatini. Na gaafadhu, abshir. Dhaga'i, maa yaadda? Maal jette waan ofii? Maaltu si yaachise haadha ofii? Yaaduma keeti gaani beeytaami. Jetteere. Giseen si arge beeytaa onneen tiyya akka timaatimiitti bashaka jettee laafattee dhooti. Tiyya ammoo akka killeetitti dhooti. Akka timaatimiitti dhooti. Ayi ayi ka anyway, inshallah si arguu kiyyaaf, sagalee kee dhaga'uu kiyyaaf alhamdulillahi rabbiin galatoonfadha. You are my gift. Sin jaaladhaan, sin abdadha. Jiruu gaarii siif hawwalle, ammallee akka waliin jiraannu, akka jiruu carraa waliin qoodamnu yoo rabbi fedhe. Anis akkasuma waan ofii koo garaa kiyya. Ta akka keetii takkuu nagarre. Nama akka keetii harkatuudhaaf hedduu takka dasna jaagaru. Wallaahi ana moosii saahibe. Du'aayii qabda. Du'aayii Onnee qabda. tiyya keessa mana ijaarrattee jirta. Wallaahi galatoome, galatoome, galatoome. Anillee akkasuma dhiiga kiyya hunda keessa jirtaati. Qaama kiyya dhiigaa hunda kiyya. Yoo operation godhan onnee tiyya qaama kiyya hunda keessa jirti. Anum akka kiyyaa kana yoo jiraate biqaa miira qaama kiyyaa keessa na galtee maal ji'a siifaa himuu gaa. Animo. Mee wannuma jette naan jedhi mee. Wannuma ati jette hin ta'a. Giseen sagalee ta'e dhagi bishaan dhuguullee na hudha. Giseen fuula kee arke waan na dura jirtullee wallaala. Bishaan nama hudhaa reelu. Qalbii ofii. Habiibtii. Sagaleen ta'e hin dhaga'amtu ibsaadhaaf. Yaa dhiisi. Maal jette habiibtii? Ittooma ittooma wayii gise gise si maddi hii godhata, maal wanni si maddi nama dhukkubu si maddiira. May waan asii ergu jiran san. Yaani an namni tokko na bira hin jiru, mana keessa kophaatiyyaan taa'u jira. Isa ta'a na fakkaatte. Lubbuu tiyya, anillee nam takka na bira hin jiru. Anaaf si'iif rabbiin malee namni takkallee nu dhaga'utti hin jiru. Anaaf situ ijoollee illee ofirraa baase, faamilii illee namni tokko mana hin Akkaanan si bira jiru laaliitii gaa waan shaqam shaqam si bira ijoollee kararraa zorbal godhi. jiru. Laali. Bootaa ati ciiftu illee sii qopheesseera lubbiyyee. Ah, wayi garaa kiyyaa naa baduu bakka keetii. Yaa? Ayyee kaa inshallah. Ibsaa ni gaa kaa. Kaw jechuun amma gamiira keessa nu galchitanii. Elo abbii koo. Oh, yeah. Habiibtii. Hmm? Baabaa kiyyaa nagee naa qabda, fayyaa naa qabda warra waan ifii koo. Nagaan sii qaba, nagaan sii qaba, waan si yaade malee. Waan Si yaade akka malee garaa kiyya. Yaa garaa jaalalaa. Mee sirba tokko naa sirbi mee lubbiyyee. Waan hadha ittiin rafu sirba tokko ka ajaa'ibaa takka irra naa darbi mee. Tapha kamiin sii sirba, siifin sirbaa, rakkoon qabu. Tokkuma naa irra naa darbi lubbuu. Tapha Shukrii Jamaaliin sii. Tapha Shukrii Jamaaliin sii sirbaa dhaggeeffadhu. Irra naa darbayyee. Si of duraa dhabe wareeree urrii jaalala narra maree maal taatee baddeete ati miiree abbii koo natti mufatteeree. Sitti mufadhu. Nama sitti mufadhu illee hin fakkaatu. Mufattuuf illee hin taa'u. Yaa Gartee qalbii. Rabbii kiyya garaa koo. Ah. Jechuun maallee natti xiqqaata. Jechi siin jedhu illee natti xiqqaata. Anis akkasuma bara biyyee koo. Ibsaa. Bakka yeroon si arku waan sanii hin beeku bakka. Bittam jee qaamni kiyya kun bakka jaalalateetii fi maal jee si haa himu mee. Akka nama bishaan baradoo bishaan keessa bu'eetti baqee na dhuma.